ni karabbiiti. Garuu ammoo waan tokko sitti mana jagas waan sana osoo hin taane miidiyaa kanarratti waa namaan jechuu fi arraba argite nama arrabsuun namoota beekamtii itti fakkaatu, beekumsa itti fakkaatu jira. Yookiin immoo nama arrabsitee kabajaa itti argamu, kabajaa itti argattu itti fakkaatu jira. Waan feete namaan jedhanii. Wallaahi laziim haadha abbaa kiyyarruu hin jiranii. Afaan kiyyaan waan arge asirratti dubbadhee natti hin saalfatini. Haadha abbaan kiyya anaan hin saalfatini. Akka itti na guddisaniif beekaaf malee abbaa fedhe miidiyaa kana gubbarratti jechuun quba itti dhahee jechuun arrabaan mucuqisa godhee ofirraan deebisa. Abbaa fedhe. Garuu ammoo an ilma nama guddaati. Si galee abbaan kiyya sababa kiyyaan hiriyoota isaa waliin taa'ee kabajamee ilmi kan ilma akkanaati jedhanii akka biraa ka'ee deemu barbaada malee itti saalfachuu akka naan saalfatee gurbaan kan kee miidiyaa gubbarraa akka nama arrabsa akkana jedhaa jedhanii akka inni nama keessa taa'ee deemu barbaadaaf yookiin akka inni akkas hin taaneef callisa malee miidiyaa kana gubbarratti zimmi jennee callisuun kun sodaanneetii miti. Sodaa faamilii kennaati. Sodaa abbootii kennaati. Sodaa nama gurguddan nu jala jira. Sheekota nu jira. Ulumaayee kalee itti qaraan. Nu qaraasisan. Si galee jaran nu jala jiraaf callisna malee abbaa fedhe miidiyaa kana gubbarratti qubatti dhahee akka namni tokko waan takkan dubbanne deebisuuf hin danda'a. Garuu hoo hin bareedu, hin fokkota. Waraabamee taa'a sagaleen kun. Ilmaan teennatu arga. Si galee ilmoo ambur argadhutu arga. Abbaan kiyya miidiyaa irraa akkanan nama arrabsaa ture ada gaafa miidiyaan kun jenereeshiniin dhufu warra miidiyaa fayyadamu na miidiyaa fayyadamu bonnas saalfataniif callisa malee abbaa fedhetti laata. Abbaan feetan kana booda miidiyaa kana irratti waan takka jedha ilaaltamee ibsa akka duraan sana argitanii. Sini galee kana wayita jedhu isaan fana miti dhugaa namni dhugaa walitti himee walirraa deemuun bareeda. Si galee dhugaa dubbatanii bakka itti dhiite buluu wayya jedhan. Sini galee innaa Muhammad Bayaan Siri mi abbaa Siri illee hadhaku. Jecha jedhee viidiyoo san illee fidi. Waan feete fidi ana irra laal anaa miti ka dhiifama gaafatuu qabu. Haadha abbaa isii jira. Ayden miidiyaa kana laalan hin dhagahan viidiyoo kana argan. Si galee jarri yoo dhiifama gootee fi jarri yoo ishi jettee garaan inni afaan san dubbateen itti fayyan anillee itti fayya. Sani achitti never ever. Anaaf naadhiisi anaatu godha san. Anallee san booda na waama. An dhiifama garuu si kabajaasi jaalala Hamzaa kiyya. Dhiifama na of kolchii dubbiin tiyya macarashaan tanum. Si galee. Tara takka asuma naa taa'e. Akki goonu tana anaatu godha akkumaan dubbii fudhate ittiin godhama amma bayanteeti maayikiin fudhadhu haase. Jalqaba irratti soddaa keenya ibsaa. Yaa ati maayikiin siif jaartii teeti anammoo yookiin akka obboleettii teenyaati yookiin intala teenya. Intala teenya tana yaa namni arrabaa walitti ni bu'aa wayi jechaa walni tuttuqaa osoon ishii dhiifaman gaafatiin dura mee fakkeenyaaf soddaa keenya yaa soddaa. Bona obboleettii ofii akkasitti narraabsu obboleessi. Obboleettii hin jedhin. Ibsa. Laa arraba akkasii namni nama arrabsee waan arge jedhee obboleettii jedha. Maaki jedhee haase. Hafita toofsi ibsa guutak. Sababaa jecha namishiidhaan jedheef kanaaf jecha yeroo viidiyoon tun takka miidiyaan irratti jecha akkasii namaan jedhee illee beeku. Garuu immoo maalirra akka jechi kun jedhuu dandee waan sammuuti yakkin na godhee fi waan naayyee jedhee nama hundaadhaatu itti beeka. Haa ta'u immoo sababaa jecha nan ishiin jedhee kanaaf jecha hoggan arguun wallaahi qasaman billaahi miidiyuma kanaa'uu biqaa namni sagulumatiyyaa akka hin agarre if jibbuu ga'ee miidiyaa kanarraa deemuu fedha. Sadarkaa lubbuuti irraa if ga'u irratti. Ani hin fedhu anta takka waan akkanallee jeellee ani hin beeku. Ilmi namaa ni aaraa balleesse maatiidhas ta'e
ilma maatii ishiitii fi qe'ee bira kutee cufa uummata Oromoo hunda kanatti dallanee jira waan ta'eef san bira kutee obboleeyyan kiyyaan natti aare. Maatii tiyyaan natti aare. Waan ta'eef yoo lakkee immoo kadhiifamuun godhu ka jettu taate yaa qiiga arrabaa fi ilkeen wal dhoyti ilmi namaa ni dogongoraa hata'a ka ammoo gama viidiyoo ati dubbattu wallahi an viidiyoo ati amma jettu kanas viidiyoo namni maayikiin ani qofa arrabse osoo hin taane na dura arrabsamaatuma jirti hin jaalanne garuu arraba namni ishii arrabse arrabni namaa